Informationii ajaa'ibaa jechuudha. Dhugaan kananii eessa jirti? Kananiin ofiin of ajjeeste moo namata ajjeese? Kan jedhu hiriyaan ishee kan dhugaa, kan wajjin nyaatanii dhugan, kan wajjin shubbisaa turanii informationii yookiin barreeffama kana gadi baastee maxxansitee jirti jechuudha. Barreeffamni kun baay'ee dheeraa ture. Viidiyoo waraabuutiin fuula miidiyaa ishee irratti gadi dhiistee jirti. Dhugumatti hiriyaa kananii ishee dhugaati jechuudha. Suuraalee fi viidiyoo isaa wajjin qabanii ni argitu jechuudha. Kananiin haadhi manaa aartistii Andu'aalem Gosaa nama kamii wajjinuu shamaraa wajjin viidiyoo waraabdee TikTok ishee jalaa hin qabdu. Garuu ishee kana wajjinii viidiyoolee postatus baatanii viidiyoo babbareedaa ni qabanii jechuudha. Hiriyaan ishee kun amma erga isheen boqottee viidiyoo dur wajjin waraabaa turanii gadi lakkistee jirti jechuudha. Akkuma beekamu kananiin ofiin of ajjeeste namata ajjeese waan baay'ee taasifamaa jira. Sababa aartistii kanarraa dhimma qabaniif namoonni lubbuu ishee balleessee waa hedduu deemaa jira. Garuu bakki dhugaan ishee argamuu danda'u bakka intalattii kana bira jechuutiin Oromoon hunduu murteessaa jira jechuudha. Akka isheen qabamtee seeratti dhiyaattuu fi namoonni barreeffama kana dubbisuu dandeessan afaan Oromoo yookiin afaan Ingiliffaa barreessuutiin isa fayyadamuutiin Amaariffaan waliin haasa'anii jechuudha. Barreeffamni kun yoo guutuusaa kan argitan ta'e akka waan cinqaa keessa jirtu of jibbiteetti kan namoonni hiikanii dubbataa jiranii. Barreeffamni kun dubbii ijoo ta'ee jira. Mucayyoon barreeffama kana poosti gootee yoo seeratti dhiyaattee qofa kan dhugaan kana ni argamu jechaa jiru. Dhugaa dubbachuu fi namni baay'een artistiin kun kana hin godhu jechaa jira. Kan inni ajjeesu haa dhiisu malee namni takka waan inni irratti of ajjeesu waa hedduu jiraachuu danda'a. Akka jedhamaa jirutti jechuudha. Dhugaa ishee Rabbiin haa baasu. Koshinaa ofitti qollofteetu namni waa hedduu haasaa jira. Garuu wanti namoonni isheetti dhiyaatan dubbatanis ni jira waan ta'eef sanas kun akkasittiin wanta maxxanfamaa jiru, wanta dubbatamaa jiru waa hedduu jira. Isheen yeroo jalqabaa kirooleksii dhuguuf turtennaan Andu'aalemiin sossobee kirooleksii hirkaa fuudhee jedhamaa jira jechuudha. Sossobee kirooleksii hirkaa fuudhee erga inni rafee booddee koshinaarra dhaqxeetu achi keessootiin qulfi qolloftee akka namni dhaqee isheen arginetti jechuudha. Koshinaa kiyaan qulfi qollofattee of darbitee jedhamaa jira. Intalli kun irra deebiteetu aartistii kana qeeqaa jirti jechuudha. Akka waan isheen sababa isaatti of ajjeesteetti namoonni Finfinnee keessa jiran hundi isaaniitu akka waan isheen sababa isaatti inaaffaarraan jaalala isaatti inaafuurraan kan ka'e of ajjeesteetti namoonni baay'een isatti badii muraa jiru jechuudha. Kaan immoo akkamitti isatti badii muramaa? Maaliif aartistiin kun dhugumatti jaallatamaa kabajamaadha. Namni hedduun ni jaallata jechuudha. Ijumaa caaluutiin ilaalanii hojiinsaas hojii aartii keessa hojii boonsaadha. Haa ta'u malee sababa isaaf jaalala qabaniif jecha dhugaa mucaa miskiina kanaa yoo kan dhoksan taate gaarii miti jechuudha. Maaliif dhiirti takka borillee akkuma salphaatti lubbuu shamara tokkoon taphachuu danda'a. Ajjeesee dhoksuu osoo jaallatu waan biraa irratti fiduu kun ni heddummaataa jechuudha. Kanaaf dhugaan ishee ba'uu qaba. Aartistii kana ni jaallanna ni jaallanna. Dhugumatti ishee miidhee jira taanaan, ishee dararee jira taanaan, sababa isaatti of jibbitee of darbitee taanaan innis murtoo fudhachuu qaba. Kaan immoo isarra goruuf jecha waan baay'ee haasaa jirani. Akkuma beekamu jechuudha. Isa ajjeesuuf yaalii ajjechaa irratti geggeessanii waan meeqa jira. Sababa isa dhabanitti ishee ajjeesanii jedhamaa jira jechuudha. Sababa isa dhabanitti ishee ajjeesan yoo kan jennu taate mana sana keessa isaan kutaa tokko kireeffatanii jiru jechuudha. Haadha manaasa kana wajjin kutaa isheef inni keessa bulan qollofatuu danda'u. Namni jira jennee kan murteessu yoo jiraate nama firaa bichittiidha jechuudha. So namni takka immoo fooqi irraa fuudhee dhaqee nama hin darbu. Dhugaa dubbachuuf lafaa isin fuudhee dhaqee fooqi irraa isin darbadee hin yaaduwani. Maaliif ግን du'aa miti ka fayyaadha waan ta'eef ofii masheetii akka waan ofirratti murteessiteedhi namoonni baay'een akka dubbataa jiranitti ofirratti haa murteessitu malee sababii isheen itti irratti ofitti murteessu geesse sun rakkoonsaa Andu'aalemii biraa jira kan jedhamudha. Andu'aalemiin mana hidhaa seenee jira jechuudha. Kaleessayyuu inni mana hidhaa ture garuu akka inni doogay ishee irratti argamee asii ol beqayane doogay ishee irratti argamee akka inni deebi'uuf jecha poolisoonni eegumsaanii
fidaniitu dooga ishee irratti argame yoo viidiyoo argitaniitus ta'e suuraalee argitaniitu hundumti keenya argineerra. Kabajaan kana gochuun isaaniitu waan guddaadha anaaf maaliifi haa ta'u garuu waan isheen irratti of ajjeeste haga baranitti isuma kana nama ajjeesuun shakkame takka fidanii dooga ishee irratti argamuun isaatu waa tokko akka kooti jechuudha. Garuu dhugaan ishee bahuu kan qabu dhugaa dubbachuu fi intalattii kanaa fi aartistii keenya kana bira qofaa jira jechuudha. Mucayyoon kun dhugaa dubbachuuf shugguxii fakkaatti, xigitii wayii fakkaatti. Maaliif hedduu miidhagdi, hedduu simboo qabeettiidha. Lookoo kana gin maal wallahi intalli kun intala Oromoo ta'uu isheetti nin gammadan tureen jechuudha. Yeroo ilaalu baay'ee miidhagduudha. Kanatti gaa aartistiin keenyas rabbiin hin beekne gaa garan itti bahu rabbiin dhugaa ishee baasu isiniin jechaa gaa. Haga ammaa Andu'aalemiin mana hidhaatti deebifamee jira. Erga gaafa isheen fooqirraa kuftee sanii kufteetu mana qorichaatti geessaa jiraniiti kan boqotte jedhaniiti namoonni sagalee kennan jechuudha. Kaan immoo ganamuma sana akkuma darbamteen galgala duute jechuu jira. Kanaaf egaa dhugaan ishee eessa jira kan jedhamu yoo jiraate dhugumatti inaaffaarraan of ajjeeste taanaan rakkoo isaajii walitti qabduun of ajjeeste taanaan innis murtoo mataasaa fudhachuun dirqama. Keessumaa namoonni Finfinnee keessa jiraatan namoonni akka Masarratti Dhaabaa Hamoonatti beeksisaafaa akka waan isheen rakkoo isaajii walitti qabaachuurraan lubbuu ishee balleessiteetti namoonni achi keessa jiraatanii qeequmsaa fi barreeffama adda addaa poostii gochaa jiru jechuudha. Kun immoo nama shakkisiisa. Mootummaatu sababa siyaasaatiin nama keenya maal godhe jechuus waa hedduu taasifamaa jira. Hedduun keenya akkasitti shakkaa turre. Mucayyoon kun osoo bakkeetti wareegamte taate bakka kun amma kutaa jireenya keetii mana jireenya keetii keessatti yookaan lubbuun kee darbu taate namuma si bira jiru sanatu shakkama. Kanaaf aartistiin keenyallee wanti inni hojjete tarii seenaa ta'ee afuu malee asii achi deemuu hin danda'u ta'ee kun jireenya isaa keessa dhufe ta'uu danda'a. Rabbiin dhugaa ishee baasu. So namni takka gaafa du'e iji namaa kamiiraadha jedhanii ija namaa keessaa ni baha jedhan. Namni nama ajjeesisuun ija namaa keessaa ni baha jedhan. Biyya keenya keessatti garuu eenyu ajjeese jedhanii baasanii beeku taasuma. Ani osoo dhugaan Oromoo hin ba'a jedhanii kan abdatan taate kana caaluun abdadha. Kana caaluyyuu hin dhabne waan ta'eef kan eenyuyyuu hin ba'a jedhee hin yaadu. Garuu rabbiin abbaa dhugaatii dhugaa namaa hin dhoksini. Kichuu karaatti hafee karaatti cittee wallahi qalbii nama cabsa baqaana sammuu keessaa nan bahu gisee baay'ee akkuma isa kan yeroo hacaaluu takka sammuu keessaa dileetu manan ta'u deeqaatti dhufee na dhiphisa waa'ee mucayyoo kana. Inna jireenya keessan keessatti yeroo waa jalqabdanii yaa rabbi na gargaari jechuu hin dagatinaadha. Yoo keerii naaf qabaate waan sanatti na deemsisi jechuu hin dagatinaadha. Wanni takka waan gaarii waan fuulduratti nama deemsisu fakkaatee jireenya namaa dukkaneessa. Kanuma isin jechuu barbaanna intalli kun Tigistii Taasarraa jedhamti. Ishee wajjin waliif barreessaa turanii sababa isaatiin lubbuu ishee galaafattes jechaa jirti. Kanaaf gaa poolisiin qabee qorachuu qaba jechuun namoonni intalattii irratti duula banaa jiranii hiriyaa dhugaate waan ta'eef hiriyaan dhugaa rakkoo namaa hin wallaaltu. Namni kamuu hiriyaa isaatti rakkoo isaa hin himata. Rakkoo jireenya isaa keessa jiru hiriyaa dhugaatti ni himata. Kanaaf gaa intalli kun yoo kan dhugumaan seeratti dhiyaattu taate rakkoo Andu'aalem ijuu walitti qabatan lubbuu ishee baaste taanaan seerriin qulqulleessaa dhugaa ishee rabba baasu baay'ee.